Arabic barullee. Assalaamu alaikum yaa ikhwaanii fillah, rabbiin asin nu ga'e kunoo alhamdulillah. Keessummoonni keenya kan dhiyoo fageenyaa baga nuuf dhuftanii, obboleewwan keenya baga nuuf dhuftanii, obboleewwan keenya ashamaa jenne kunoo isin simanne, himadhaa waan feetan akka hin sodaanne. Baga nuuf dhuftanii yaa warra toohidaa, warra rabbi malee hin yaammanne bidaa. Rabbiin nu filate gammanne gammada, rabbiin nu filate gammanne gammada. Barataaf barsiisaan asii wal geessanii waamicha obbolummaa kana nuuf owwaattanii galatoomaa jenne hundumti keessanii, galatoomaa jenne hundumti keessanii. Hunda dura buusee akkammee jirtanii hundumti keessanuu, ustaazonni keenya majmu'atu shuuraa, yaa gabrootan rabbiin faayaaf meeta godhee qabu addunyaarraa. Mee maal jedheen ibsa waa'ee keessan arra? Keessaafuu nuti fan akka hojii keenya wayinumaa hojiirra. Wallaahi eega rabbiitii du'aa umatee keenya guyyaa arraa, oomishtoota diinii, madda burqaa ilmii, nuura rabbiin ibsee qabu addunyaarraa. Mee rabbummaan guddaan isiniif haa guutu haajaa teeysan mara. Ammaas kana caalaa rabbiin diinii kana isiniif haa dabalu, qalbii teeysan bal'isee akkuma baharaa. Dhabdanii rakkatinaa, fagootti hin ilaalinaa, yaadaan hin fagaatinaa, duniyaaf akiraa wal biraa hin dhabinaa. Iyyaa teeysan mara adda addaan baasee kan beeku rahmaani isin haa milkeessu hariinni guddaani. Rabbiin isin haa godhu na harkaadhaaf miti warra rabbiif jedhee babal'isu diinii. Rabbiin isiniif haa godhu na harkaadhaaf miti warra rabbiif jedhee babal'isu diinii. Eegaa guyyaa irraa kan asii wal geenyeef waan biraatii miti, eebba barattoota markaza Abdallaa Ibnu Mas'uudi. Eebbifamtoonni irraa baga gammaddanii. Inni kaan qur'aana, inni kaan huruufa obsaan kattamtanii laaftut asin geenye. Bu'aa bahii meeqaan guyyaa kana geeysan ta'aftanii. Ifaajii yeroo dheeraa itti hawwaa turtan baga argitanii, ifaajii yeroo dheeraa itti hawwaa turtan baga argattanii. Jannatul firdawsii isiniif haa ta'u jazummaan keeysanii, warra ilmaan dhaalchisu rabbi isin haa godhu hunduma keeysanii. Amma asirra deebiin baga gammaddanii, amma asirra deebiin baga gammaddanii. Irra hedduun keessan jireenya keessaniif kan maatii jijjiiruuf biyya ambaa keessa gargar facaatanii, akkasuma wajjin abdii hin kutanne, akkasuma wajjin abdii hin kutanne. Qur'aana godhattan boqonnaa keessanii, beelaaf dheebuun jenne, bakka hojiis ta'ee yeroo hirribaatis qur'aana taasiftan waahila keessanii. Wa isin keessaafuu warri shamarranii, wallaahi keessan hedduu na yaachisa hangama kiyyaani. Wa isin keessaafuu warri shamarranii, wallaahi waa'een keessan hedduu na yaachisa hangama kiyyaani. Rabbummaan ol ta'e isiniif haa guutu mee haajaa teessanii, haadhaaf abbaa caalaa warra isiniif yaadu isiniif haa godhu arabuma sanii, haadhaaf abbaa caalaa warra isiniif yaadu isiniif haa godhu arabuma sanii. Riskii babal'oodhaan rabbi isin haa galchu biyya teessanitti, haadhaaf abbaa keessan umrii nuuf dheereessee wal isin haa agarsiisu yeroo dhiyoodhatti. Mee insha Allah jaa rabbumatti hirkadhaati. Akkanatti waan haftu gaaf tokko ni bariiti, akkanatti waan haftu gaaf tokko ni bariiti. Ammas kanatti aansuun takka gaafiin kaasa, gurra qalbii qabuun takka na caqasa. Akka jettu kunoo gaafiin tokkoffaansa: ustaazonni keenya isa maaliif callittan? Arrallee adawwiin rasuula arrabsan biyya keenya keessa sallallahu alaihi wasallam. Sodaa lubbuuf jennee maaliif callifnasa? Lubbuu guyyaan keenyaan qoreen waraanamtee baatu akka tasaa, lubbuu guyyaan keenyaan qoreen waraanamtee baatu akka tasaa. Gara biraatiinis dubartii islaamaatiin surree uffattan malee barumsi hin jiru jetti. Biyya keenya dhiisi, akka addunyaatu surree kan uffatu dhiirumatti beeyna, dubartiidhaa miti. Ajaa'iba eeboo, waan ajaa'ibaati! Gadheen irra deebiin hijaaba maaf qeeyti? Duris jechaa turan aadaa arabaati, har'aas akkas seetee goobarraa nu laalti. Silaas harki hatu dooluu sosso'aati. Isaan humaan taane, nuutu of dagate. Kanaafi har'allee asin nutti deebite, boobaa teenya jalaan qaawa harkatteeti. Ka'aa wal kakaasaa musliimoonni marti, ka'aa wal kakaasaa musliimoonni marti, hanga harkaa miti mataa irraa murrutti, hanga harkaa miti mataa irraa murrutti. Har'aas boruus taanaan hijaaba uffachuun faaya dubartiiti. Gurra gubbaa miti, fudhadhaa qalbitti, gurra gubbaa miti, fudhadhaa qalbitti. Ustaazan hin jiraame? Hunda dura buusee akkammee jirtanii hundumti keessanuu, ustaazonni keenya majmu'atu shuuraa, yaa gabrootan rabbiin faayaaf meeta godhee qabu addunyaarraa. Mee maal jedheen ibsa waa'ee keessan arra? Keessaafuu nuti fan akka hojii keenya wayinumaa hojiirra. Wallaahi eega Rabbiitii du'aa'uma teeysan keenya guyyaa arraa oomishtoota diinii madda burqaa ilmii nuura Rabbiin ibsee qabu addunyaarraa mee Rabbummaan guddaan isiniif haa guutu haajaa teeysan mara. Ammaas kanatti aansuun ammaas kana caalaa Rabbiin diinii kana isiniif haa dabalu, qalbii teeysan bal'isee akkuma baharaa. Dhabdanii rakkatinaa, fagootti hin ilaalinaa, yaadaan hin fagaatinaa, duniyaaf akiraa wal biraa hin dhabinaa. Niyyaa teeysan mara adda addaan baasee kan beeku Rahmaani isin haa milkeessu hariinni guddaani. Rabbiin isin haa godhu na arkaadhaaf miti warra Rabbiif jedhee babal'isu diinii. Rabbiin isiniif haa godhu na arkaadhaaf miti warra Rabbiif jedhee babal'isu diinii. Eegaa guyyaa har'aa kan asii wal geenyeef waan biraatii miti, eebba barattoota markaza Abdallaa Ibnu Mas'uudi. Eebbifamtoonni har'aa baga gammaddanii. Inni kaan Qur'aana, inni kaan hurufa obsaan kattamtanii laaftut as hin geenye. Bu'aa bahii meeqaan guyyaa kana geeysan ta'aftanii. Ifaajii yeroo dheeraa itti hawwaa turtan baga argitanii. Ifaajii yeroo dheeraa itti hawwaa turtan baga argattanii. Jannatul Firdawsii isiniif haa ta'u jazummaan keeysanii. Warra ilmaan dhaalchisu Rabbi isin haa godhu hunduma keeysanii. Ammas irra deebiin baga gammaddanii. Ammas irra deebiin baga gammaddanii. Irra hedduun keessan jireenya keessaniif kan maatii jijjiiruuf biyya ambaa keessa gargar facaatanii akkasuma wajjin abdii hin kutanne. Akkasuma wajjin abdii hin kutanne Qur'aana godhattan boqonnaa keessanii. Beelaaf dheebuun jenne, bakka hojiis ta'ee yeroo hirribaatis Qur'aana taasiftan waahila keessanii. Way isin keessaafuu warri shamarranii, wallaahi keessan hedduu na yaachisa hangama kiyyaan. Way isin keessaafuu warri shamarranii, wallaahi waa'een keessan hedduu na yaachisa hangama kiyyaanii. Rabbummaan ol ta'e isiniif haa guutu mee haajaa teeysanii. Haadhaaf abbaa caalaa warra isiniif yaadu isiniif haa godhu arabuma sanii. Haadhaaf abbaa caalaa warra isiniif yaadu isiniif haa godhu arabuma sanii. Riskii babal'oodhaan Rabbi isin haa galchu biyya teeysanitti. Haadhaaf abbaa keessan umrii nuuf dheereysee wal isin haa garsiisu yeroo dhiyoodhatti. Mee insha Allah jaa Rabbumatti hirkadhaati. Akkanatti waan haftu gaaf tokko ni bariiti. Akkanatti waan haftu gaaf tokko ni bariiti. Ammas kanatti aansuun takka gaafiin kaasa, gurra qalbii qabuun takka na caqasa. Akka jettu kunoo gaafiin tokkoffaansa: Ustaazonni keenya isa maaliif calliftan? Arrallee adawwiin Rasuula arrabsan biyya keenya keessa sallallahu alaihi wasallam. Sodaa lubbuuf jennee maaliif callifnasa? Lubbuu guyyaan keenyaan qoreen waraanamtee baatu akka tasaa. Lubbuu guyyaan keenyaan qoreen waraanamtee baatu akka tasaa. Gara biraatiinis dubartii Islaamaatiin surree uffatta malee barumsi hin jiru jetti. Biyya keenya dhiisi, akka addunyaatu surree kan uffatu dhiirumatti beeyna, dubartiidhaa miti. Ajaa'iba eeboo, waan ajaa'ibaati! Gadheen irra deebiin hijaaba maaf qeeydi? Duris jechaa turan aadaa Arabaati. Har'aas akkas seetee goobarraa nu laalti. Silaas harki hatu dooluu sosso'aati. Isaan humaan taane, nuutu of dagate. Kanaafi har'allee asin nutti deebite, bobaa teenya jalaan qaawa harkatteeti. Ka'aa wal kakaasaa Musliimoonni marti. Ka'aa wal kakaasaa Musliimoonni marti, hanga harkaa miti mataa irraa murrutti. Hanga harkaa miti mataa irraa murrutti. Har'aas boruus taanaan hijaaba uffachuun faaya dubartiiti. Gurra gubbaa miti, fudhadhaa qalbitti. Gurra gubbaa miti, fudhadhaa qalbitti. Ustaazanii.